kan amma kan argamnu naanno oromiyaa godina shawaa bahaa aanaalumee ganda tadde dildimaa keessatti anis maqaan koo balaay damiseen jedhama to'ataa hojjetaa misoomaati guyyaa irraa waa'ee paartiin yookiin maqaa naannoo isaatiin faramsiisaa kan jedhamu waa'ee amaloota isaatii fi haala mala to'annaa isaatii kan laallu ta'a. Saniin dura garuu paartiin EMN waa'ee tokko jechuunis barbaachisaadha. Paartiin EMN waggoota dheeraan dura biyya keenya midhaan gargaarsaa waliin kan galee jedheeti yaadama. Yeroo jalqabaatiif kan mul'ate naannoo Dirree Dawaa jedhamutti. San booddee immoo meeshaalee yookiin sababa adda addaatiin naannolee birootis godinaalee birootis kan darbedha jechuudha. Aramaan kunis qaamaan kana fakkaata. Lafarraa ol dheerin isaa haga meetira 2 guddata. Dagaleetti immoo naannoo meetira 1 hiddi isaa immoo gadi fageenya haga meetira 1 hanga meetira 1 walakkaa guddata. Aramaan kun aramaa waggaa 1 aramaa lafa weeraruudha guutumaan guututti. Aramaan kun lafa qonnaa keessattis hin mul'ata. Daangaa daandii irrattis akkasuma immoo lafa margaa irrattis kan mul'atudha. Kanarraa kan ka'e akka naannoo keenyaatitti maqaa kanaaf lafa isaaf akka mallatteessanii gadhiisanitti yaaduudhaan maqaa isaa faramsiisaa jedhanii kan moggaasanii fi egaa aramaan kun akkuma lafarraa biqilee seentimeetira guddaa 10 gaheen firii kan baasuu fi biqilaan tokkichi immoo naannoo firii 15,000 giddugaleessaan kan baasudha. Egaa mala to'annoo isaatii fi dhiibbaa inni geessise qonnaan bulaa adda duree keenya obbo Amaan Nagoo biratti kan qopheessine jira. Isumaan waliin kan daawwannu ta'a. Obbo Amaan. Abeet. Nagaa jirtu. Akkam jirtu. Fayyaadha. Nagumaa bala. Akkam jirtu. Hojiin akkam. Nagumaati. Ganamaan tolchitani. Nagaa. Maal gaa kunuu guddinuu irraa fudhachuuf aramaa kanani kunuu balleechaa jira. Tole obbo Amaan har'a kan sin bira dhufneefi waa'ee paartii neemii yookiin immoo faramsiisaa muuxannoo jiru sinirraa fudhachuufi. Rakkoon jirree wanne jiru sin hubachiisna. Tole kaa muuxannoo qabdan nu dabarsuudhaaf eeyyamamaa ta'u keessaniin galatoomaa jecha. Miidhaan paartii neemii yookiin faramsiisaan kun akka naannoo keenyatti dhaqqabsiisaa jiru nu ibsuu dandeessu? Tole egaa yaa'u paartiin EMN kun akka haramaa kaanittis haramuudhaaf kan harka nama kukkurtu harka bichaamuutii qaamuma namaa hoggaa tuttuqe kan qaama namaa hoksisuu fi harka qaama namaa orbobbeechee dhidhiitachuu ta'uusaati kan maan argine. Faramsiisaan kun yeroo inni habaabiyyoo baafatu namni dhibee asmii qabu waggaa keessa dabre kan dhibee sanitti kaase rakkoo irraan ga'aa ture ta'uusaati kan argine hanga ammaatti jechaadha. Midhaan irrattis yaa'u akka haramaa kaanitti irra caalaa kan oomisha hir'isu ta'uusaati kan argine. Hundaa'uma akkaataa amma nutti himametti kuntaala 2 ol kan oomisha hir'isu ta'uusaati kan faramsiisan kun maaliif hubaatii guddaadha geessisaa jira jechaadha. Hektaara irratti kuntaala 2 kan hir'isu? Hektaara irratti kan kuntaala 2 hir'isu isa bichaamuuti. Fireen isaatis waggaa waliin kuufame kan dhama midhaanii sanillee jijjiire ta'uusaati amma kan argine jechaadha. Beeylada irratti immoo yaa'u beeyladni keenya marga wajjiniin hin dheedaa. Horiin isa dheede afaan isaanii madeessa. Saawwan immoo isa dheedde aannan isaanii kan hadhaa'uu fi wannoon isaatillee aannan karaa keellotti kan jijjiiru ta'uusaati kan argine amma. Tole miidhaa dhaqqabsiisaa jiru midhaan irratti namoota irratti. Akkasuma immoo beeylada irratti miidhaa dhaqqabsiisaa jiru haala gaarii nu ibsitanii keessattuu dhiibbaa beeyladoota irratti oomisha akka xiqqeessu bifa aannanillee gara keellotti akka jijjiiruu fi dhamasaa akka jijjiiruu danda'u waan baay'ee nu kaastanii. Egaa maloota paartiin EMN kun itti babal'atu nu ibsuu dandeessu? Tole egaa faramsiisa kana dura kan argine nuyi daandii konkolaataa gubbaatti. Yeroo sanii faramsiisaa kanaan nutti himan karaa Harargee kana
ti jira jedameti qote bulan harargeti le kani maka kana moggasef taw argine amma mokinu tamse nulle ke kenye dufe akuma amma agartan kana lafti kula famargati lafamarga kana skabate jira jechad ega akatani ti ni dedderbu loladani refesoritin ashwa inu mana fiyne gara mana tifinu kana walin sanyi minani walin akasuma simmo nulle hubanno dabudan qote bulan to kotokkama ogdi dan hunde tintaraga karasinille kan dedderbu ta usati karabiratin immo warrino shunkurti iftimati be omishukun ya anu makana keche jirani isanille timati be shunkurti ret uisani kani asille gara birati titatamsa ajiru ta usati fireni sati titika wonna tefu ya qillen sanis kani firen kun gara birati dedderbu ta usati kani argine chara ya titamsa inisa kakana tiballa chato de majira tole halishini malota ni partinem kun tintatam sau karasini tikastani baye garida sirida nus kanu marga jiru namoni hubanno dabudani kan oglis tin taraga jirani argine jira akkasuma mo timati ma shunkurti fi satine ratti owisani eddo to koti gara to koti akkasocho sa jirani si agarre jira baye garida ega malota partinem kan tinto chu jendenyu nuyib sudandesu akoma bekamu bakenni kan andura ingegne akenni sen tasisud dursani akka masa sote akka masa sen sen tasisuda la famargati sote la famagra kan andura entu qabne san akenni etisen to anno fordo figo dani ofira etisuecha ya eddo araban kun jirutti ya rakina devisani rattu umuda oduinni ababon basin hunde dan bukisani ballechura yo ababo asegaru hamani akkan masmu jambalan qufurani dafanito fireni sat sakbuberen fudatamne bolatina kani ibdangubu kanmo awaluda tutuke harkati ramo akka qama kenyerati rakonumne guanti kana fayedamudan irredebine akkendibadu bukisuda hamuda akka usmasuma kuma hamne nemmo bubbe danille akka fireyan qabusuna akka fudatamne dafneto bolatina gne awalu yokengubu tunura ega fayecha garu khandan dirajiru khani karamana barumsa jiru kana ummata walintani irredebeni yoto atani badundanda amma kani hunde dan hamne kunis hunde nisa wan bukanef debe to wan biqilu dandau irredebeme ugaso atame badundanda ya hunde nisa so jirate an irredebene yote kan debe biqile to amma sarako wan ta ufu kan irredebene to bukisunu rae gama akkanatti to'achu indandeenya anje tole waye parti nemi midasa akkata inni tintatamsau akkasumas immoo malotesa tintoochu dandeenyu baaye gaagari bifata'een nu barsiistani jirtu baaye galatoma an malota to'annu isaan kaasan irratti waati qoshi dabaluudhaaf ega parti nemi kana bifalamaan to'achu indandeenya tokofa nanno kanandura partinimidan hinqabamne san akka hinqabamne gochudaf kani malattiniti snuda itisa gochudaf immo wanni gochu qabnu qonnan bulan keny sanyi qulqullute fayyadamu qaba lamma farratti eddo partinimidan qabame san qulqulle sudaf arama kanarra bilisa gochuf wanni gochu qabnu tokofa araman kun hababo ba sundura arkan aramu bukkesu akkasuma mo lafa qonna kenye debi irrede debiudan shogoru yokoni mo kotokotu nis barbaachisaada haamanitis bakatokot qawletti qabudan bolle qopee sudan bolle keesatis gubun barbaachisaada kambiramo lafa marga rat araman kun eddo akkanarganne lafa marga dadabirat arama kanaballe sudaf nyaata belada gayo yokin vesh kanjedamu kan dafe lafa qabata wanteef isafaya faca sudan lafti suna kadandamatus gochu hindandeenya kambiramo edowon balinan kuni rakisateetti midano tagosa midani arama kan dandamachu dandaan kana kasufi mishingafi bokollo isafana demani isa muatani omishakenu dandaan wanteef isan kanis fayedamu hindandeenya gama bratin
araman kun eddo wonbal la kan qabate jiru lafa walini la danga kararati sakasuma mo lafa investment dan qabamerat ballin anjira wantef hawasni walitti dufudan arama kana walin dafani irrededebiudan towachun irrededebiun towachun barbachi sada egara ko wali galajiru kan injiru tiyefanno gama qama hundumanu hawase bras tay qamo tagegesa jiranirat gama kanan tiyefannan jiru hubanno kenu daf tiyefannan jiru ba ye lafada kanammo gochudaf irrededebiudan hubanno qonnan buladaf yo kenname yero gababa kiset rekko kana kisa bahu indenne de tan yada galatoma